jirtanitti nagayni rabbii nagayni oromummaa isin faana haa ta'u isin waliin haa jiraatu. Ummanni tokko seenaa isaa jabeeffachuun, lafa isaa jabeeffachuun, eenyummaa isaa jabeeffachuun murteessaadha. Ka beekamtuun eenyummaa keeti. Eenyummaan kee tokko oromummaa kee. Oromummaa ogaan oromummaan waa hedduu baadhata. Oromummaan biyya qaba. Oromummaan aadaa qaba. Oromummaan safuu fi duudhaa mataasaa qaba. Oromummaan seenaa uummata tokkooti. Paakeejii jechuudha. Oromoo hoggaa yennu waan laafatti kan laalle. Oromummaan it is very heavyweight. Waan ulfaataa jechuudha. Oromummaan cufa keenya kamataa ol qabu. Eenyummaa keenyaan akka boonnu ka godhu. Rabbiin illee ilma namaa hoggaa uume akkatti uumee fi bakkatti uume qaba jechuudha. Ilmi namaa cufti adii gurraacha waaqeffataa Islaama, Kiristaanaa fi Buddhism. Rabbi biratti ilmi namaa cufti wal qixa. Rabbiitu uume waan ta'eef garuu waan itti adda ta'es ni qaba jechuudha. Kalaraan adda, amantaan adda, qubsuma naannoon adda, sabummaadhaan adda jechuudha. So sabni Oromoodha saba guddaa gaafa Afrikaa angafticha kuush jechuudha. Angafticha kuush hoggaa yennu ragaa malee miti mormool qabannee jennaa jechuudha. Burqaa sirna dimokiraasii ka keessaa burqeen ummanni Oromoo. Ummanni Oromoo ummata jaalalaa fi kabajaa eenyuufillee qabu. Ilma namaa dhiisaa bineensa gaaraallee akkatti kunuunsa qabeeku. Muka Rabbiin uume kana hoggaa muru akka itti muru qabeeku. Bishaan Rabbiin badhaaseen akka itti dhimma bahu qabeeku jechuudha. Ummata jecha namaan hin jenne nama qusatu. Dhalasaa caala kabiraa kunuunsa. Dhalasaa caala kabiraa kabeelawee nyaachisa. Ummata akkasiiti jechuudha. Ummata kabajaan maltuuf, ummata jaalalli maluufi. Ummata fakkii gaafa Afrikaati. Ummata abbaan fedhe dhufee keessa qubatu. Ummata abbaan fedhe dhufee lafni kan namtee fi irra qotatu. Ummata abbaa fedhe hojii jiraachuu danda'u. Biyya Arabaa taanaan biyya Faranjii taanaan Oromoon yakkaan hin beekamu. Oromoon hojjetaadha. Oromoon barataadha. Oromoon jabaadha. Kanaan beekamnaa jechuudha biyya Faranjii tana keessatti. Magaalaa keessa jirru magaalaa Minnesota keessatti Oromoon disipliinaan beekama. Joollee teessan akkami guddiftanii akkana karaarra keessan haga bakka bu'oonni isteetiin hunjaan takkatti jechuudha. Community ilmaan si mataa wali qabdu. Community wal dhageessu, wal jala deemtu, wal jaalattu. Ilmaan si akkatti guddistu beektu, badiirraa akkamitti ko'olchitu. Ummata kanaati jechuudha nuti. Ummata namni nu keessa jiraatu quba itti laatu miti. Waan tokkoon dhagee kaleessa. Oromoo dirree daawust noorom ayaaqum alነበረም ወደፊትም አይኖርም ሁንቁላንና ምን ለመሸጥ እየመጡ ነበሩ እነሱ ራሳቸው ነበር እዛ መቶ ሁንቁላል ገዝቶ ወደ ጅቡቲ የሚሄዱት ለምን ጅቡቲ ሁንቁላል ስለሌላት ማለት ነው እሱ የራሱ ታሪክ ኦሮሞ ላይ አፕላይ ያደረገ ነበር ማለት ነው የትላንትና ልጅ የአደም ፋራህና የሙስጠፋ አግጀር ካድሬ ነው ልጁ ባይ ዘ ዌይ ኦሮሞ እንቁላል ለመሸጥ ነው ወደ ድሬዳዋ መመጣው እና ገጠር ውስጥ ነበር መኖረው እነሱ ራሳቸው ያው እንቁላል መፈለግ ነው ከጅቡቲ እስከዛ ድረስ የሚመጡት ይሄ የነሱ ታሪክ ነው በምን አይነት ጫማ እዛ እንደገባችሁት በምን አይነት ልብስ እዛ እንደገባችሁት እናውቃለን አንድ አካባቢ አንድ ቦርደር ላይ ስለምንኖር ማለት ነው ስለዚህ አፋችሁ ረዝም አርጋችሁ ሳታወሩ በፊት ትንሽ ቀለል ብታደርጉ ጥሩ ይመስለኛል ይሄ ልጅ ከራሱ ተነስቶ አይደለም የተናገረው የሆነ ባክቦን አለው ከድሬዳዋ አስተዳደር ውስጥ ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ልጅ ለህግ ካልቀረበ እዛ ውስጥ የሚፈጠር ነገር ቀላል አይደለም ማለት ነው እነዚህ ሰዎች የድሬዳዋ አስተዳደሮች ውስጥ ያሉት እኛ ሶማሊ ወይስ ኢሳነኝ ባዮች በየቀን ሽጉጥ ከጅቡቲ እያስገቡ እየተሰማ ነው ላዩሽ ያን ሽጉጥ ለማን እያዘጋጃችሁት ነው ስለዚህ ይሄ ልጅ ያለው እና ያ ስብሰባ ላይ የተደራጁ ሰዎች በሙስጠፋና በአደም ፋራህ የተቀነባበረ ዝግጅት ነበር ኡቴል ሊሰን ኡቴል ሶ አባ ቀበኛ ሶማሊቲ
warritika habiyesani isa warri damentika isani sininjeetu dhalata saniti malif jolle oromo taganna diidami shani bi ganna soddom mana dirre dawa mana hida khaysat ittin faradan aqab higgen sani isani tikni isani wali galani jollen san sabbono tawan tahanif akkam baani godani yechuudha dubbin tun eeftee isan nageysiti obeleeti teenya ta ji'a afur dura duute talakku garaa qabdu nasiya ziyad bira nageysiti yechuudha nasiya ziyad warri ajjeese gati isi revolutionist taateef gati isi sabbontu fi qarree oromoo fincila diddaa qabrummaa qeeroo bilisummaa oromoo keessatti shoora isin taphachaa turte waan beekaniif waan amma lafa kaayyatan kana gufuu taati jedhanii dhawanii yechuudha inni biraan jirtu warri dhawees warrumamma walgahii kana gaggeessaa jiru kana yechuudha maalif akka sabaatti hoggaatu qabne nama dhagama lafuma teenya irratti nyaatamanii dhugamanii lafuma teenya irra jiraatanii kaartaa sobaatii fi seenessa dharaa takalee habashaan oromoo irra dalagaa turte qabatanii hoggaa gabbaan nama usisiiftuu jechuudha dirreen dhawaa lafa manguddoon afran qalloo dhiiga sitti ganneexxee lafee sitti caccabsite rabbi rahmataa godhuuf warrakka abdusalaam haajii usmaa'il wadaay usmaa'il galmoo manguddoo khammaqaa dhiisa warra isaan lafa isaan gatii itti kafalani lafa burqaa artistoota handura ali birraa ali shabbo afandisiyo himee yusuf warrakka abdiyuun kana faayichuudha burqaa eenyummaa oromooti burqaa qabsaa'oota madda dhaloota riqicha oromoota walifidaa saboota laftitun lafa artistoonni khalee bara 74 bara 73 baandiin aduu birraa baha oromiyaa irraa kaatee lixa oromiyaa dhayxee ummata oromoo walifiddeedha lafa goottana kana keessaa meeranidha sirni gabroonfataa bashaa oromoo waan duudaa garaa godheef gaafa baandiin aduu birraa achi dhayxe alla afaan akkana mi'aawu kun eessa bar ummanni kun ummata keenya bara 74 keessa baandii sallaaluudhaaf oromoota akkasi dhufeessan simachuudhaaf oromoonni ijji isaanii imimmaan guutee naannaa wasanitti joolleen gammachuu keessa warri lubbuu isaanii dhabanii mukarraa qaaranii kufanii du'an akka jiran beeytu hiddi dhaloota oromoodha bakkan qabu dangan qabu haga wacaaleerraa haga matakkal walloo kamiseerraa haga buraayyuu haga gujii boorana jimma elloo abbaa booraa hiddi oromoo hidda mukaati ballaadha lafa keessa ballaadha lafa keessa dheeraadha khamuramuu miti khacituu miti gaafa alagaan dhuftee lafa oromooti irratti killee gurguruuf dhufan jettu warri khaleetis maal jechaa turan ban madagaskar irraa baharaan dhufan yookaan bishaaniin dhufan kaan taatu akka qurxummii bishaan keessaa ol bahe jedhan dhufaa dabraan yoom seenessa dharaa oromoo maqaa xureessuudhaaf isinirra hojjeta warri ilaalcha akka gurbaa sanii qaban abbaan mana uteela saniitillee itti gaafatamuu qaba arraba kana akka oromoon arrafamtu ka godhe abbaa qabeenya saniiti jechuudha warri walgayisan fandi godhe itti gaafatamaa biltsiginnaa dirree dhawaa kaameeraa teenya keessa seente ati harma oromoo hootee kaciniinte ija oromoo duraa isin baatu dhugaa oromoo duraa isin baatu sabni oromoo wanni ila hangarraa dagaagee ballatee namuu qaqqabuu dadhabeef gatii angafticha kuushteef gatii dhugaa qabuufi oromoon arra ol jira namni gaddeebisu hin jiru oromoo wanni tokko qoftiin karraa irratti garaagarummaa siyaasaa ka isa jidduu jiru gattaa'ee furachuu dadhabuu qofa malee warri oromoon bahar irraa dhufte oromoon killee gurguruu dhufteettan oromoon bakka isin yaaddanii fi bakka isin itti ilaaltan hin jirtu we are way far
مصطفى أجر وهيجي دول كياجا مصطفى أجر واي دول كياجا إيرنا إنت نافنا مسينا إنه دول كياجا وانكو دي منين دول كاجواكي مصطفى أجر دول كاتكول هذا هاي أورماد وادول كي بابلا فنيان بيرا فنيان هجوبا تين عسامبا دال كاني ودال أولي هاي شعب أورمال لدهو أو قبيل جارسو لدهو جارسو دقال لدهو يا بيا موليس أبا قدا ميشو موليس أبا قدا نفتي هورا هيجا ويلك أورمها وكل شيء واي ميش هذا دو كلام قرين يسيد ما نهل يسيد تاسي مسكح هذا كسار هداد ربتي دالكاga inaad hal cirib aan dad aad siinayn waka Soomaali weyn way ka dambaysaa ya dirdhabe annagaale markaad dhahaysiin jigjiga la aamusay Soomaha arinta jigjiga in la soo furaad rabtiin arinta jigjiga in la soo furaad rabtiin oromada ka qaxiseen gobolka Jaarso deegaanka Jaarso waana lagu soo celin idin kana straight up la iniga dhigi la iskuma daawanayo markaad adigu adadkaaga u doodaysid kuwa kalena dad u dooday leeyihiin taasina waa inaad la socotid nin dhagax ka dhashay ma jiro nin geed ka dhashay ma jiro halla ixtiraamo halla isdhex deganaado halla isjeclaadaan dhahnay taasaad cabsi moodee miya taasi mana dhici karto sanif wani deemu jiro yo ije qarood aan hilaalle booda khaysa gatinu qafal jifti irada debi enja amma le debi enja ittigafata ma bilsigina dirre dhawa dame tika dirre dhawa namicha tika abba halanga dirre dhawa jerri oromo rayakada lagu jiru jara khana yechu dhalatota warra Allah keenya warra khille gurguru dhufannuun jaan kana jechuudha warri kun gaafa soo gidda bitachuuf lafa adal dhaqanis lafa afar akkaruma bakkarra qubatan cufateenya jechaa turan soo gidda bitachuuf dhaqani beeqa laga adal lafa adal lafateenya moo kille isaan jaan san bitachuuf dhufan buna bitachuu dhufan bunan qaban naannawan an dhaladhetti bunaa fi jima bitachuu dhufan bitatani galan jechuudha khabitate guyya lama achaafe tiyya waan joof yeroon firra gaggeessaa turre jechuudha ona saaniitti wanni mata kun waan qindawe bajetni itti bahee horiin itti ramadame humnan magaalaa tana magaalaa teenya goona yaanni joo hin hojjetu warri moo miidiyaa irratti barreessitanii dubbiin dirree dhawaatuun dubbii negotiation dhumtu jaan biyya fiitirra wanni negotiate godhanin jiru akkuma khalee bahar dar dhayxanii caffee oromiyaa keessa amaarri kursii qabaachuu qabeettan arras laannawa kana negotiation finna 50-50 jechuuf yoo teessan ta'e gaala maal jan dibicha duubaa saanii dhalee jaan akkas ta'e jechuudha lafa oromooti irratti wanni negotiate godhamaa hin jiru wal keessa jiraachuun ni danda'ama absolutely akkuma nuti biyyatan jirru wal keessa jiraachuun ni danda'ama garuu lafa ifi mirga fi dabarsanii hannuudhaaf negotiate goona jani oromoo dhadhaa dibuun jecha kanallee itti dhimma ba'uun fedhu waslaatummaa siyaasaa tana silaa dhiiftanii hin barbaada wanni anna beetu mootummaa kana nama dura dhaabbatu mootummaan kun oromoo fixaa jira fixee jira jee nama dura dhaabbatu mootummaan kun oromoo irra yakka dalagu jira dalagu jira jee nama dura dhaabbatu as odoon ta'in biyya keessallee gaafaan ture akkasittiin dura dhaabbachaa ture gaafa ummanni harka dhawee machaa'if wallaalesan an dhugaa oromoo waltajjii baaseetiin dubbachaa ture jechi garuu dheengadda ja'ame hadirree dhawaasan sirriidha waan sirrii jee waan dhugaa jee lafti oromoodha lafa oromooti mootummaa iyaadiqiitu shira siyaasaa dalagee minority ukaamsuuf san godhe dhugaa isaati garuu kun gahaa miti lafa oromoo cufa oromiyaa jala deebi'uu qabaa jenna lafa oromooti irratti compromising hin jiru wal sossobuun hin jiru jechuudha ifi yettanii gootan ammaas ifi yettanii gootan jaalattanii odoon ta'in ifi keessanii yettanii gootan maaliif oromoon gaafa ka'e bakka itti dhaabbatu waan hin qabneef jechuudha
خناف أورمو وان مدي تيسنجيرو لالا وان ديما جروس لالا دين كمت إجي سنرد ديفتيس لالا همانو ما نسيب ناب وان شوف دورا واني توكوك أويج آلا توكم مالا أورمون قافوا القبة وان شوفاني موها قافوا القبة وان شوفاني انجفتا ربي ولينجرا وقاك أبغتي تيف سبب وقانسا شبو أداتين وكامامي سرفايف قولي أستيه وان تيف توكم مان أورمو همنا كيرون بلي سما أورمو همنا رساساتيني متخوياني دربتي توكم ما أمة أورموتيني والوفين سبخينياتيني قافا كمسين إيغو تولما إيغو توري قافا أفرنك اللو إيغو مجال إيغا توري قافا بوران نجب إيغو جوجيد إيغا توري أكلافت تسنجيني أكلافت تسنلفني خرالافا سنلفني قوري ميك أخيسة دبري فنجي ميك أرتر كان فني رساسة ميك أحبويني برتا ميك أولامي أبوتي ميك أفني فمنيتي أسجيس أورمون دالوني تولما خبليين سدي بكتك تنفني فمن هنجرو دالوني أفرنك الله خمن قدون ديدن بكتك ترشنا من هنجرو دالوني ماجا خج إبساني هنكالين هنجرو خانا شوفا إيجا خينيا بكتك ولي يا ولي إتتاكا نتقدم باني نقولا دالوني وان شوفا في قريتش دالوني وان شوفا في فلا همنا إبداج آلا توكو ما خينيا تدينا في قريتش واني قدان أورمون اتقدم بهن أفانين جولين آرتو هاجتو مالي أورمون غندا في أمانتين الدنبو سينا كسيتي سنكامنو ورّو الله خينيا خمان ورّبسا جرو خانا راقر غندان غوسان أدبهن غتينا ما خفالجيسا غرو أورمون هايون أورمو توكو خانا قولون جرو جولي تنيتو قوغا ولي آرتي سوشال ميديا خانا راولين جتو خليس عربا مجوجاتي جنان جتشول خناف أكسبات تاولين دابنو أكسبات تافلمنو أكسبات تاجبانو خنين جو أنكانو ما واني خينيا نمان أسيسيسو جالنيتي ميتي خوغو دبنو غرو خوغا درين نونجيني سبا قدا خانا تويتو نودا غاما صنبان أبا أوني دبان صنبان نمدو تايتي أورمون يوان براغو ددامني أسر الديبيني خنينا فيه تشولا ديبي كوبسا أفان الدبينا ركون قبو تشاليسوتو قووما ملي دبتشون قوتو مالا تيدا لباد أضيقا تسبح ذا وين قورتا صارتها بيني درار أورمعاي أفورمانات كو هذا الشاف حبشرات كو هذا الشاف واحد هذا دادك أورما ذي أفكا ياغا برتي أف صومالي قبرتي أدوال كتكو برتي أفورما أديقونا أفكا ياغا سؤالنا نقمات برن وحوتيني ما تكون تمادين بعد هذا صومالي أتكو برتين إذن كنا ساقاشيني وكو إذا مركز بربروسين صومالي إني سود دويني أون دهني ولا لها صومالي أنا جار إني لاها سود دوادا هويا مركان إني دهني إياد جدال أدنى مدميان هرتا تصبح دا وين وحلاقات استغفار مسلمكو استغفار بيكو سميان استغفار بالوغو سميان ما هنا تصبح دا وين انت قورتا لسارتو عاي ميشا لو مسو فريستو واي الدين وحكمة تقانيد انا كبار هداد ربتي دينتا مسلمكو شرفة إلى هاي داد كما أفلقا ديس لكن حقوق دادية حقاقا نفت هذا ديب نفتي هورنا غاي نخذا لكن حقوق بني آدم قاضو داد عاي مدخذو آد بادو أفدارت هاي آد أنيقو قبل كنا الباني مقالة ذو اللحظة لكن سداد أنت السرير أن دول شيء سداد حق بني آدم معبو ديك بني آدم معبو ناك شقيستون ولا تانا هاي يا حقوق داد كيغا أورمضانا وح الله وح فركو صول فيغا إن أن كعريو أن كدفاعه حق بانا نولا هاي إلهي بانا يقو قصبي يا تدردد أنت تأفر يلا تنقصعو أورمضو واسدا أورمضو واسنا هذا تصبح ذا أور تكسر استغفاركو سميان كل هاي بلا أدب بات هاي أكسي جرخي إنه ويا جاريك أباد أنا جان أولا والكنا دابدا والدقي فدا أكو ما خلق فين تانيين جولين أورمو تتكافن فين إجتنا نركن وجعلني في جن أساني توريجا خناتورت تتكافن فين إجان أركنيتو كميستي بريهوراتي بورانتي جوجيتي ولوتي إلوتي harargee guututti arsii fi baalee guututti tuulama kana keessa nama finfinnee ijaanin arkiniitu jira ka finfinneedhaaf wareega qaalii kanne soo dirreen dhawaa magaalaa lammaffaa Oromooti ija finfinneen tiisaa turreen
dirree dhawaatistii sunurra jiraata weerartoonni lafateenya weeraruu hin danda'an mootummaan federaalaa fi isteeta mootummaan federaalaa fi isteetaa ka jedhu yoo jara sirna dhabu